Amma kallattiin kan isinii dabarsinu oduu biyya alaati. Kan isinii dabarsu kun an obboleessa keessan. Dura bu'aa wafcoo duuchooti. Tamsaasa kallattii bikkiin irraa isinii dabarsaa jiru kun Ameerikaadha. Amma kaniin isinii dabarsu oduu gaddaati. Suudiin uummata Habashaa akka dinnichaa fi mixaaxisitti. Suudiin uummata Habashaa akka dinnichaa fi mixaaxisitti waaduun isaanii ni yaadatama. Yoom kana qofa, dubartii fi daa'imman beelaa fi dheebuudhaan mana hidhaa keessatti azzabuun isaanii ni yaadatama. Nuti akka Habashaatti yaadni nuti qabnu, Habashaan teenya tan biyya Suudii jirtu boqqolloo fi bishingaawwan kan duraan qaalii turan amma rakshanii waan jiraniif akka gara biyya isaaniitti deebi'an dhaamsasumaan miidiyaa hundarraanuu dabarsina. Amma kan isinitti aanu waa'ee lola Falasxiinii. Waa'ee lola Falasxiinii ilaalchisee, waa'ee lola Falasxiinii fi Israa'el ilaalchisee, dargaggeessi Falasxiin tokko rikoordii warra biiblotaa cabsee jira. Dargaggeessi kun halaalarraa xiyyitii darbatuudhaan loltoota Israa'el keessaa tokko funyaan isaa akkana fuudhee kutee. Amileeme. Irra deebina. Dargaggeessi Falastiin tokko rikoordii warra biiblotaa cabseeti jira. Dargaggeessi kun halaalarraa xiyyiitii darbachuudhaan loltoota Israa'el keessaa tokko funyaan isaa akkanatti fuudhee jira. Egaa qophiin irraa qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Hanga qophii sagantaa reediyoo guyyaa biraatiin walitti deebinutti asumaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.